Bakka kana daawwadhaa. Bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalaamu alaa rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Mee bakka kana laala, operaa jedhaniini. Oslo naannawa hunoo bishaanillee naannoo kana jira. Akkasitti laalaa mee inshaallah. Baankii Raammis takka asirraa beeksisaa mee hoonaa qabi baate. Beeksisa wayii tokko ture. Gaarii dhaabbadhu babaa. Oodhame baankii Raammis takka beeksisaa. Kaameeraan natti as qabi. Ni mul'ata? Eh, Fuulli dukkanaa moo kam? Bareeda. بسم الله الحمد لله صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasni keenya akkam jirtan? Nagayaamii fayyaadha? Yoo rabbi fedhe torbaan as deemu afeerraa deeggarsa baankii Raammis hawaasni keenya bakka adda addaatiin labsaa jiru akka gaaritti waan sanirraa qooda fudhattanii, walumaanuu qooda irraa fudhannee baankii san akka sossoofnu. Yeroo kana baankiin maal nurraa feeti? Waan xiqqoo qabnu bira kaayannee, maallaqa xiqqoo qabnu 5,000rraa kaafnee, 1,000rraa kaafnee, ilaa 500,000, ilaa miliyoona meeqaa, ilaa miliyoona 100 waan qabnu akkuma humnatti baankii san bira keenyee wajji dalaguudha ammoo wanni baankiin nurraa barbaada. Kanaafuu hawaasni bakka jirtan torbeen kun torbee baankii Raammisii ega jennee magaalota jiru hunda keessatti namni dameelee baankii Raammis ziyaaree waan qabullee bira kaayatee torbee baankii Raammis jennu kun hanga guyyaan alanni as deemu ga'utti bifa saniin baankii dameelee ollaa keenya jirtu ziyaaraadha wayillee bira kaayata wajji dalagaa haa tattaaffii goonuu jedhee yanilleen sagalee tiyya sagalee teessanitti dabaluu barbaada. Hedduu tattaaffii gootanii hedduu isin argaa jira. Galatoomaa, galata guddaa rabbi isin haa kafalu isiniin ja'a. Ta baankiidha asit dhaabna. Ani hunoo magaalaa Oslo bakka tana operaa jedhaniini asii hunoo garee teenya wajjiin beeksisaa isinii godhaa jirra. Insha Allahu ta'ala wal argaan keenya istuudiyooma Imaamu Ahmad magaalaa Hararitti yoo rabbi fedhe. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu isiniin jenna. Waan irraa hafe dachii tana nu wajji daawwadha insha Allah. Kota kota gareen. Ol ba'u jira gubbaa muummeetti. Seenaa liivii. Osloon kana fakkaatti. Osloon nu akkana fakkaatti. Bakka kana operaa jedhaniini. Maal jettu operaa jechuudha? Manuma kana jechuudha. Bakkuma irra dhaabbatanii waa daawwatan jechuudha. Gamana Waa waggaa 10 as ijaarame. Manni kun addunyaa keessatti sadarkaa lammaffaa. Maayikii itti godhuu ni dandeenya bara. Ol kaasu? Maayikii ni qabna. Itti godhe. Baankii itti isinii maayikiilee itti isinii keenyee fataa zanaa isin goona. Qoy, dhaabbadhaa. Dhaabbadhaa, fataa zanaa isin goona. Baankii wanni irra deebinee badhaasa kaafna ishee. Ee, kareefi san irra deebi'uun bareeda. Sheekh Saaleh. Maasha Allah. Kunoo Osloon akkana fakkaatti. Muhaadaraadhaaf mu'tamara kenna ka Oslotti godhameef dhufnee as jirra. Dabarri guyyaa lamaan dabre guyyaa sabtii fi alhada deemaa ture. Ka bareedaa ulamaa'iin kenna abbaan kenna Amin Ibrootii fi Sheekh Abdusalaam biyyarraa dhufanii as nu waliin turani. Amma kunoo Osloo jirra. Osloon kana fakkaatti. Daawwiidhaaf amma sheekaa magaalaa agarsiisuuf magaalaa keessa deemaa jirra. Osloon, magaalaan Osloo biyya Noorwee kunoo akkana fakkaatti jechuun insha Allah. Mee qoy, baankii isin. Bakka baankii san irra deebi'a. Irra deebina hin taane, irra deebina hin taane, kiristinaan badhaana irra deebisaa haasawa maal jejar. Amma laali boo sagalee haa laalanii amma. Sagaleen jira yoo sagaleen jiraate tokko tokko jedhame. Qottaa sheeka beeksisa wayii goona. Kana ishee. Liivi irra jira. Kana gosan ishee. Liivi irra jira. Laal sagalee laala beeksisa wayii Tokko tokko jedha tokko tokko. Sagalee sagalee kiyya kanaatu qaba marwanni. Okay, achi qaba. Sagalee laala warri asirra jirtan dhiiroo ambayyo. Miskiina. Jira jira. Sagalee illi jira bismillah alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Beeksisa waa'ee baankii raammis qota shabsala. Beeksisa isinii goona torbee as deemu yoo rabbiin keenya fedhe magaalaa Adaree Biyyoo istuudiyooma Imaamu Ahmaditti sosossiina baankii raammisiif walgahii guddoon afeeramaa jira. Sagalee tiyyaa fi teessanillee asitti daballee akka hawaasni sun waan sanirraa qooda fudhatu taasifna. Waan waan san dur isin dura keessa beeku anaa isin dura dabra dhiifamaa wajjin. Warri baankii raammis torbaan kana akka gaariitti torbee baankii raammis jettanii sosso'ina adda addaa taasisaa jirtan. Walgahii torbee as deemu yoo rabbi fedhe alhada as deemu istuudiyoom Imaamu Ahmaditti magaalaa Hararitti taasifamuu deemu irratti labsiin adda addaa beeksifni adda addaa karaa adda addaatiin ijoollonni adda addaa taasisaa jiran ijoolleen san hundaanuu galatoomaa jechaadha. Nulleen sagalee teenya onoo magaalaa Osloorraa sagalee teenya gama sagalee teessanii dabaluu barbaannaa sheekota keenya kabajamoo Sheekh Abdusalaam wajjin jirra. Kanaafuu torbee baankii raammis ka jennu kuni maaliin dabruu qaba torbeen kun waan jiru haguma guyyaan sun ga'uttu namuu dameelee baankii raammis ta'u ollaa isaa jirtu garas imalee baankii san ziyaaree baay'inaan ulaa sanirraa mul'ate maallaqa isaa waan qabu baankii san bira kaayee wanni amma baankii itti hajamtu kana maallaqa bira kaayee 1000 irraa 5000 irraa 500,000 irraa 5,000,000 100,000,000 500,000,000 akkuma namni maallaqa qabutti waan qabnu baankii bira keenya baankii san wajji dalaynee daldallee wajjin akka horru torbee baankii ka jenne kun akkanumatti teenyee torbaan dhufu eeguu osoo hin ta'in waan qabnu baankii san bira kaayataa maallaqa qabnu bakka biroorraa hir'ifnee bakka san keenye baankii sanitti sosso'ina uumne baankiilee islaamaa taa ummata ofii keessatti hiyyoomaa deemaa jirtu utuu ummata ofii walakkaa jirtu magaalaa ofii garaacha jirtu hiyyoomaa deemtu tana waltaanee hiyyumarraa baafnee biyya hundatti Oromiyaa guutuu keessatti ummanni islaamaa hiriiree karaa kanaan akka daldallu asirraa sagalee teenya te beeksisaa magaalaa Awurooppaa Osloo tanarraa Norweej asirraa gama keessan daballa sheeyni keenya sagalee isaanii sagalee isaanii dabalan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. بانكي رامس jedhamu kana Baankii islaamaa nama maraate malee namni san beeyne hin jira. Hin jiru, nama garaa jiru yoo ta'e malee. Ka garaa jiru yoo gabbu raamis maa inni hin beeku. Raammismaan dhala. Baankii maqaan isaa baankii kennaa miti kiyya malee. Sagalee laalichi deema. Baankii namni hundinuu kiyya isaan jedhe. Yoo maraanne malee Ni jira jedhani. Yoo qalbiin fayyaa nu dhabde malee don'ummaan baankii kennatti horii kenna qabannee itti makamnee horuu bira tarree horachuuf bobbaasuu galchuu nu dhogu tokkollee hin jiru. Kabajamtoota obboleeyyan kenna. Ilmaan teenna warra aarsaa kafaltanii halkan guyyaa gungumaa fi maqoo baankii kennaa taa'aa jirtan galatooma isaaniin jechuu waliin hawaasa kenna ka fayyaa qabu. Nama gabrummaan surri si buruu ishite yoo taate malee. Nama bara daargee gurri duude yoo taate malee namni bara daargee gurri duude hadaraa daargee qofa jedha waan adda dunaan itti jirtu kuma hin qabu. Yoo nama akkasii taate malee horii fi horoma keessanillee qabadhaatiin wajjin kottaa gara baankii raamis. Galatooma ulfinni isin faana haa deemu. Barakallahu fiikum. Inshallah daawwii bakka operaa jedhan ta namni duniyaarraa yoo dhufe daawwatu nuti illee jirra muhaadaraa teenya ta guyyaa lamaa finnee muhaadaraa guyyaa lamaa magaalaa Oslootti hawaasa keenya wajjin muhaadaraa san eega xumurre booda ساء ربك ساء نفسك warri dirqawaa jiru san خلك خبا. ساء ربك ساء نفسك jechuun ساعة يا حنزلة ساعة. ساعة وساعة لمن؟ أجانسا أنا أروح من نفسي لأتقوى على العبادة جي صحابين لبوت يدي كون بوكا حرام فتشيزا أكن عبادة رتي جبال فيجي نشاني أما ستي أم نكون galgala achiin deemnee wayin dalaguudhaaf khayri dalaguuf dargaggoota. Magaalaa Osloo dargaggoessa masjiidaa warra muhaadaraalee tana qindeessee itti wareegamee ilaa ammaa nu wajjin jiru buleessa keenya ka kaameraa duuba jiruu fi sheeka keenya Sheessaalii biyya UK irraa dhufee fi dargaggoota magaalaa Osloo Ummata keenya ummata warra Osloo gargaaruuf jecha waamamanii dhufan. Masjiida akka gaariitti godhaa jiran dachii tanallee ilaalaa kun operaa kanas garsiise boo jara kana namni biyya tana dhufe kun waan kana daawwata akkasitti gaa jabaadhaa isiniin jenna. Akkana fakkaata dachiini bakka bareedduu ijumaan laalanii Bineensa kanaan waraabee. Nu qofaa fi nama hedduutu qoodarraa fudhata. Sanillee. Yoo namoonni adda addaa kaameraan hatee mul'isillee sorry, I'm sorry isiniin jenna. Biyya teenyaa miidhee hatame malee dachii nuti qofti hin qabnu bakka namni duniyaa nama wajji qabna. Duniyaa kophaa qabnu hin jirtu. Kanumaa waliin teenya. Saniifuu yoo kaameraan waa hatellee dhiifama. Yeroo illee qabbana waan ta'eef namni uffatee yaa dirqii uwwisee akka carraa ta'ee qabbanti nu gargaarte. Suni akkuma jijjiiramee anuun hin qabne bataa dhiifama. Akkumatti dubbiin hin taane. Akkasitti gaa inshaallah nagayaan nu jiraadhaa isiniin jenna. Sheekni haa isin gorsanii tokko. Mee warri Osloo kun dargaggeessi kan waa dubbatu kami? Imaama moo kan? Isin tan barbaannaa yoo Naa lakki nama waa tokko haa Osloo. Wallaahi. Muhaadararra waan gammadee fi kanallee Har'a keessummoota keenya dhuftee Sheekh Amiin Ibrootii fi Sheekh Salaamiin gartee nu gorsuudhaaf Oromiyaa irraa dhufanii as jiranii. Guyyaa lamaan dabre kana waa hedduu irraa hubanne, waa hedduu irraa baranne. Fuulduraafis akkamitti akka deemuu qabnuu fi akkamitti akka jiraachuu qabnu, ijoollee keenya akkamitti akka guddisuu qabnu waa hedduu irraa baranne. Rabbiin harkaa ittiin haa godhu. Insha Allah ta'ala yeroo gabaabaatti walitti deebi'anii bifa haarawaa gartee guddifannee masgida illee ijaarannee hawaasa illee baay'ifannee yeroo gabaabaatti walitti deebi'an abdii qabna. Hedduu galatooma isin jira karaa obboleessa keetti isin dabarsaa galatooma. Abdusalaam Sheek Yuusuf. Sagaleen keenya dhaga'amu jedhanii. Dargaggeessa sirna qabu, ijoollee barakaa qabu, ijoollee kornyeen hoote, kornyee beeytu, kornyee harkaan obaasu ijoollee ta'an. Mee ka kornyeetii miti kalaassi kan kun gugun haa guddatu jedhe jedhan jaarsi. Tunni warra kornyee dhaqqabate. Maashaallah. Ustaaz Abdusalaam Sheek Yuusuf jedhaniini abbeeraa Sheek Kamal Faraa'idaatii fi Sheek Abdulqaadiriiti yaada she'ini kenna Sheek Saaleh haa kennanime. Akkana deemaa akkana deemaa dubbatuun ni ta'a akkana deemaa. Abbaan kennaa nu barsiisutti jiranii mee haasochoonuu walumaanii. Nama na yoo fiitan deddeedeessuu miti yoo fiitan qajeela fiiga. Sagalee ol fuudhaa sagalee. Yoo ka dorgomtan taate kottaa sakkutti jirra warra Osloo dargaggeessa Osloo wajjini. Osloon kun akkana fakkaatti magaalaa Osloo jirraa biyya Norweedhaa wanni as dhufneef da'awaa muhaadaraa uummata keenya kan biyya kana qubatu Iskandinaaviyaa qubatu asitti wajjin gammaduudhaaf yeroo isheen akkanatti ka Osloo keessa buraaqaa jiranii laftillee qabbanaa. Salaam wajji godhee Naan jenne malee. Akkana fakkaatti maasha Allahu. Maasha Allah. Dargaggeessa Osloo kenni hoo. Bakka jirru maratti Imaamatti kenni imaama Osloo. Isaa wajjin illee Imaama Osloo. Imaama dargaggeessaati. Kam imaamni moo? Ijoollee beeksisaatiin hin jira Sheek Saaleh Sheek Amaan Haaji Ismaa'il jedhaman isaan maasha Allah tabaarakallah akkasuma kabajamaa obboleessa kennaa ilma kan jiru Taajaddiin Haaji Mahmuun Lamiiti maasha Allah yaada bareeda kenniti ijoollee ijoollee bareeda ijoollee kornyaan oote tole. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maasha Allah. Sagalee jedhaa jira. Baay'ee gammannee sheekolee kennatti nagayaan dhufanii geggeessaa simannaa isaanii lafa gaarii simannee alhamdulillahi rabbil alamin. Baay'ee irraa gammanne hawaasa guutuu irraa gammade warri duraanii yuutuubii irratti argallee akka zaahiratti arganii amma irraa gammadanii jiranii kanumaaf aganuma gabaabsaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fadal. Ollaa gaarii siis kenni ollaa gaarii. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا شيء كتك إن أورميا إرى رفني ولين جرا. Kabajamaa ilma kennaa Shafila Fayyaa. Kanaafuu sheekonni kaleessaa fi dheengaddaa muhaadaraa irra turanii har'a ammoo xiqqoomee sammuu isaanii kanaa fi ija isaanii kanaaf qallaba goonee magaalaa keessa yaasaa jirra. Xiqqoo sheekota waliin raahaa godhaa jirra. Inshaallah magaalaa Osloo haga dandeenye hagomni keenya nu hayyame itti mul'isaa jirra. Kanuma jechuu barbaada. Assalaamu alaikum Ati dhaqi deemi, fidi as kenni. warahmatullahi. Dheeraa kana kenni, dheeraa kanattis deemi deemi. Nama ajaa'ibu. Ilma imaama kennaa, ilma sheeka kennaa, Sheek Kadir Haaji Nagahottu yaada kennaa jira. Maasha Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ عبد السلام كديري في شيخ أمين إبرو مقالة وصل فني درجة قدام يا دافي أكل أكل مسجد أماني يا حجو رافع الناس عن أبجي كبا يرو اتعرضتي شيخ عبد السلام في شيخ أمين إبرو لي يرو فريتي مسجد متى كنا أكل biyya Norway magaalaa Oslootti akka dhuunfaa kennaa qaban abdii qaba jedhee yaada qaba. Kanuma jechuu barbaada. Allahu Akbar. Olla gaarii meet? Olla gaarii kot? Lakki. Maasha Allah tabaaraka. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah. Waan gaarii guddaa irraa barumsa guddaa, barumsa gaarii, barumsa gammachuu yeroo gaarii wajjin qabaataa turre hedduu barumsa adda addaa nu barsiisaa turanii muhaadaraa guddaa irraa guyyaa lamaaf asitti deemaa turre turre har'a isaan Sheek Abdusalaamii fi Sheek Amiin Ibroo har'a asitti xiqqoo ishoo isii boqonnaa sammuu isaaniitiif as ba'anii raahaa biyyillee akkam akka fakkaattuu fi biyya kanarraallee maal arganii maal akka nu barsiisan akka waa dhageenyuuf waan ijji Nyaattanii keenya quuftanii. barsiisaniif xiqqoo isii magaalaa Osloo keessa babbahu jirra. Kanaafuu mee inshaallah bashannana keenya barbaadu. Olla, olla da. Lakki lakki. La ani la ani keessa hin jirtu. Yaa zambi. Ollaa gaariin kana. Biyya keenya dargaggeessa da'waa. Dargaggeessilleen walii lama. Wanni kun sagalee tokko deemaa jirti. Sagaleen jirti gaafadhaame ni caqasa. Sagaleen numa jirti meeqa Manneen jirti? halluu? Cheek godhaame namni harkaa moobaayila qabdame. Rakkoo ta'e dhiiroo. Oo. Sagaleen ni jirti jarana isin gurra banadhaa haa waan nuti maal waa taaneemi. Dargaggeessi kun dargaggeessa biyya Awurooppaa keessa taa'ee waa'ee da'waa hojjetu. Waa'ee da'waa dalagu. Dhugatti waan jarrabnerraa sheeka sheeka kottaa. Yaa yaa ni jedhu. Waan duniyaa tanarratti waan jarrabne biyya keessallee ta'ee biyya alallee ta'ee dargaggeessa rabbiin da'waaf ramade. Allahu Akbar. Subhaanallah waan ajaa'ibaa dubbiin qooda rabbiiti. Dargaggeessa mudhii isaa hidhatee yuunifoormii uffatee muhaadaraa kaaddamu. Ajaa'iba rabbiiti bara. Hanga muhaadaraan adda kaatu hin nyaatu hin dhugu akkana dhaabbatu. Allahu Akbar. Dargaggeessa kana rabbiin ramade. Wallaahi rabbi qofa qaba waan sana. Amma asitti soggaa dhufnu biyyuma dhaynu hunda dargaggeessa akkanaatu jira. Rabbiin subhaanallah ramaddii bareedduu isaan ramadee namoonni hedduun haa maal jettaniin waan biroo kaaddamuun akkana dhaabbatu ni jira. Ramaddii hedduu jira. Beekama. Ramaddii san keessaa dargaggeessa bareedaa kana rabbiin biyyuma hunda biyya faranjii sanillee da'waaf ramadee dargaggeessi kun khidmaadhaaf eega bahanii qabbana keessa dhaabbatan. Qabbana namni daqiiqaa takka keessa dhaabbatuu hin dandeessu. Keessa dhaabbatanii makiinaa sirreessanii uummata gamana qubsiisanii haadha daa'imaa seensisanii muhaadaraa san guyyaa lama qabbana san keessa dhaabbatuun wanni kun fi sabiilillaa jedhanii. Yaa rabbi anaaf jedhin. Dargaggeessi akkana hojjetu kuni wanni kun waan bareedaa waan ta'eef isaantu waan kana bareeche akka gaariitti waan kanatti aananii amantii isaan malee abbaan qabdu biyya sanatti namni biroo kan dhufee waan kana nu godhu hin jiru akka gaariitti itti aananii amantii ofii akka bareechanii itti cichanillee dhaamsa keenya mee waan jettan asirratti. Wallahi dhimmi dargaggeessaa garaa nama nyaata. Rabbi diinaa kiyya anatti tiise dhimmi. Innaa nahnu nazzalna dhikra wa innaa lahu lahaafizuuna jedhe. Anatu buuse anatu tiise jedhe. Tokkoon akkaataan rabbiin kenna diinaa ofii itti siisuu ka ijji kenna argite. Dargaggeessa osoo biyya jiraate yoona tartiiba ilma namaa kan khayrii isaa fedhee ari'ee manaa baasee asitti da'waa geeggessi jedheeni masjida ijaaree markaza ijaaree ulamaa jala dhaabatee makiinaa fudhatee irpoortitti yaa'ee kalee akkas hin jenne guyyaan akkana hin jenne sa'a mara ka dhaabataa rabbi godhe subhaanahu wa ta'ala. Wayita kam garbuu nyaataaf wayita kam salaataa nu gaafii bara. Hiree ajaa'iba rabbi isinii kenne hireen teessan haa toltu bi'iznillaahi ilkariim. Guyyaa har'aa magaalaa Osloo jira. Biyya Noorwee La'alla sheeka gammachiise wanti kun fiiguu kajeelanna fakkaata. Akka malee gammachiiseeni. Eela kunoo akka itti isiin tolfatte laali argi dhagahi kuni bahara. Kunniin akka jiruun garteetiin bakka markabni dhaabatu. Osoo duniyaan tahin waan gaarii. Duniyaa mataate. Duniyaa mataate waqti itti deemaa jira. Haguma san gartee warri hikmaadhaan laaluu fi ija qur'aanaa fi hadiisaatiin laalu arga malee sila isiin haala bareeda. Ilmoolee teenna barakaa rabbi isinitti haa godhu. Ilmoolee teenna ta biyya jirtu irraa yoo haasofnu immoo mucaa mataa fooyaa sana argitaniis kalisiroo godhan wallaahi isarra nam diinaa kanaaf fidaa ta'u hin jiru. Gaaf durii wanni hin taane marti gartee diinaa kanatti gamte waan naan jette dhaggeettanii dinqa wayii gazzam naan jette. Loon haa? Lafa ciisa. Sheekii abshir dinqa wayii gazzam naan jette. Lafa ciisa. Lafa ciisa jechuudha. Dhagaan hin gurguru hin bitamu jette. Lafa ciisa. Jennee lafaa fuuna kun hojii nuti itti beeka itti walqa. Kanaaf keessaa duubaan barakaa rabbi nutti haa godhu. Ilma gartee bishaan tahee garaa nu jiru ka bu'ee lafa jirutti illee barakaa rabbi haa godhu. Akkasuma ilmaan biyya biyya jirtan Awurooppaa, Ameerikaa, Siin Kanaadaa, Eeshiyaa biyya biyya jirtan. Sochiin ilmaan keenyaa biyya Oslo, Norwee magaalaa Osloo keessatti kana fakkaata akkuma kakalee ka Kanaadaa biyyaan geenne, ka Ameerikaa biyyaan geenne, ka mamlakaa Arabiyyaa biyyaan geenne, isin Awurooppaa illee biyyaan gayaa isin jirra. Bakka jirtaniin ijaarama tokkooma afaan tokko taya wal jaaladha walitti dhufa walii kenna wal qabadha wal dhungeeffadha mari'adhaati waan tokko gartee Biyya agarsiisu. Haa ta'u malkaa keessa dhagatu jira. Nama dhagaa ta'ee malkaa iyyisiisu sabbara illaala waan akkas namni kaayoodhaaf kummuddoo tokko kummuddoo tokko arbi kummuddoo tokko jira. Namni hadafa wahiitti ta'e kaayoo wahiitti manaa ba'e homa argatu homa argatu itti deema bakka jirtan irratti isin haa ijaaru horii fi horoomaan barakata hariiroo fi tansiiqa keessan rabbi waliin cimsaa isin hin jenna. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. Gadoon fiiguun taate ilmaan guddifannaa. Gadoo tana fiinee ilmaan guddifannaa. Namni irraa gadoo fuula gad deebi deebi laki akka deebi. Lakkoo qabu. Gaduma deebi laki naas hin jee. Rakkoo qabu akkanumattuu rabbi nagaa suutuma deemnee duunu haa buusu akkamii fiina kana wayii maraataa jiru. Sheemiin bootaan as. Sheekh laki. Sheekh sheekh. Warjoom. Sheemiin bootaan as. Iska joog. لا ما قول فايدة قبل قبل. Sheekh ana. لا كده درت تقول ماشي بس ولا فيه. Namni cinaan amma seenee eessa jir eessa jirtanii jedhaa jira. Oslo jirra, Norway jirra, Norway magaalaa Oslo jirra. Namni boodarra dhuftanii seentan magaalaa biyya gartee Norway magaalaa Oslo jirra. Bakka kana operaa jedhaniini. Namni hunditti wal qixa akka dirree iidaati. Namoonni dhufa. Namuu akka isa fakkaatu dhufa. Qad alima kullu unaasin mashrabahum. Akkatti waraabbatu beekaa, akkatti dhufu beekaa. أما مشربك Namni fakkaatee deema. Bakka namni fakkaatee jiraatu. Sheeka yeroo bareeda dhufne yeroo Yeroo gaarii namni kun uffatee jira alhamdulillah. Isinis gaa mataa namaa dheeginaadha. Ija qaqqabataatuma laalaa malee bakka hunda nama laaliidha. Namni immoo uffatee jira namni maashaallah. Uummanni kolfaan dhumee. Alhamdulillah odoo yeroon tun yeroo biroo taate bakka taa namni dhaabbatuu hin danda'u. لا إله إلا الله. Kanaafuu inshaallah akka gaarii jirra. Eeggadhu abbaa kiyya. Amma takka isinirraa dhaamsinee hanga bakka akka geenye isinii mul'ifna amma nu gayaa. Dhaabbadhu abbaa kiyya. Bakka in haa ajuusan hanga geenye.